Hallelujah. Finni waaqayyo faata'u. Master Dasalinin waaqayyo sana eebbisu dhaasiya sadii. Waaqayyo sana eebbisu. Waaqayyo sana eebbisu. Waaqayyo sana eebbisu. Farsa dhibbaaf 45 lakkoofsa 18 kaasee nan dubbisa. Waaqayyo warra isa waammatan hundumaatti warra dhugaadhaan isa waammatan hundumaatti dhiyoodha. Inni fedha warra isa sodaatanii fiixaan baasa. Iyya isaanii immoo hin dhaga'a. Isaaniinis hin oolchaa jedha. Hallelujah. Kutaa kana keessatti maal argitu? Waaqayyo warra isa waammatan hundumaatti jedheeti warra dhugaadhaan immoo isa waammatan hundumaatti maalidha jedha? Dhiyoodhaayidha. Kadhannaani afaan keenya inni kadhatuuf inni garaan keenya yaadu waliin argu taanaan of gowwoomsuudha. Waaqayyo kadhannaa inni dhaga'u kadhannaa dhugaadhaan ta'edha. በእውነት የሆነ ጸሎት kadhannaan dhugaan ta'e jechuun namoonni baay'een amma hin kadhatu afaaniin garaan isaanii garuu fagoodha. Inni arrabni isaanii dubbatuuf inni garaan isaanii yaadu walii wajjin waliin simu taanaan kadhannaa akkasiin dhaga'u waaqayyo. Maaliifi raajii Isaayyaas boqonnaa 29 lakkoofsa 13 akkas jedha. Isaayyaas 29:13 sagalee akkas jedhutu jira. Waaqayyo sabni kun dubbii afaan isaatiin natti dhiyaata. Ulfina sanaaf kenna. Garaan isaa garuu natti fagoodha jedha. Akka abboommii namaatiin barsiifamuun anaan hin sodaatu jedha. Afaan isaanii na waaqessa. Ulfinas naa kennu. Garaan isaanii garuu natti fagoodha jedha. Garaan biyya biraa jira. Afaan waaqayyoon kadhataa. Garaan iddoo biraa jira. Afaan waaqayyoon faarsaa gaafa ta'u of gowwoomsuudha. Waaqayyo kadhata akkasiin dhaga'u. dhugaadhaan waaqayyo kan kadhatamu እግዚአብሔር የሚለመነው በእውነት ነው። warra dhugaan kadhataniif waaqayyo maal ta'a? hin kadhatama. Mee hin kadhatameedha. Izraa 9:23 nus waaqayyoon kadhannee jedha Izraan. waaqayyos nuu kadhatamee jedha. እኛም እግዚአብሔርን ለመንን እሱም ተለመነልን jedha. dhugaadhaan warra isa waammataniif waaqayyo maal ta'a? hin kadhatama. Macaafa keenyaa boqonnaa 15 lakkoofsa 29 fakkeenya 15:29 maqaa Yesuus Kiristoosiin nan dubbisa. Akkas jedha. Waaqayyo nama jallaatti fagoodha. Kadhata nama qajeelaa garuu hin dhaga'udha. Haleluuyaa. Jallootatti waaqayyo fagoodha. Jalloota kan jennu maayini? Jallina garaati. Wanti gaariin eessaa ba'a? Yaada namaa keessaa ba'a. Hamaan eessaa ba'a? Yaada garaa namaa keessaa ba'a. Namoonni baay'een jallina baatanii, hammeenya baatanii, xuraa'ummaa baatanii, jibba baatanii waaqayyoon kadhatu. Waaqayyo kadhannaa akkasii maal hin ta'u? Inni dhaga'u. Dhaqaa dubbisaa faarsaa Daawit boqonnaa 66 lakkoofsa 18. Akka jedha Daawit. Ituun garaa kootti hamaa yaadaa waaqayyoon kadhadheera ta'e waaqayyo matumaan hin dhaga'u ture jedha. Amma garuu sagalee iyya koo yaadaan waan naa qabeef kadhannaa koo waan ofirraan deebifneef jedha. Maqaan waaqayyo haa eebbifamu jedha. Ituun jallina garaa kootti yaadaa waaqayyoon kadhadheera ta'e waaqayyo matumaan hin dhaga'u ture jedha. Waaqayyo arraba nutti hin kadhannu ilaala miti. Garaa nu ittiin isatti dhiyaannu ilaala waaqayyo. Kanaaf waaqayyo nama jallaatti fagoodha. Kadhata nama qajeelaa garuu maal ta'a? Hin dhaga'a. Hin dhaga'a jedha. Hin dhaga'a waaqayyo. Waaqayyoon bira wal caalchisuun hin jiru.
ati balu ati geleedha ati paasterii raajjiidha ati xinnaadha ati gadaadhaadhaan jedhu waaqayyo abbaa nama hundumaati dhugaan kan isa waammatan hundumaatti waaqayyo isa jira yoo jira dhugaan garuu asirratti sabni kun afaan isaanna waaqessa garaan isaanatti fagoodha የሽንገላ ጸሎት ይባላል kadhata gowwoomsaa jedhaman akkasii hin dhaga'u waaqayyo isa kana hin dhaga'u inni biraani sinitti mu barbaadu kadhannaa waaqayyo dhaga'u kadhannaa sodaa waaqayyootiin guutedha fira እግዚአብሔር sodaa waaqayyo nama isa keessa jiru waaqayyo hin dhaga'a Wangeela Yohaannis boqonnaa 9 lakkoofsa 31 akka jedhe namichi jaamaan ijji isaa baname sun waaqayyo warra cubbamootaaf akka hin dhageenye ani akka hin dhageenye hin beekna nama isa sodaatuuf jaalala isaa raawwatuuf garuu hin dhaga'a ameen jettu nama isa maal ta'u nama isa sodaatuuf nama jaalala isaa raawwatuuf maal ta'a hin dhaga'a namicha jaamaa sanaa Yesuus ija isaa bane dhaloota isaatii kaasee jaamaadha namichi kun namicha jaamaa kanatti ijji banamnaani soba akka hin jenneef namichi ijoollummaa kaasee jaamaa ta'e akka dhalate haatiif abbaan isaa iyyuu mana sagadaa sana keessa waaqessu biyyi guutummaan isa beeka soba akka hin jenneef hin rakkatan booda namicha qabaniiti inni ija kee bane kun heewudhaa jennaan heewudhaa nutti miidhan namicha rakkisan haadhaaf abbaa qabanii rakkifnaan inni iyyuu nama gaadha isa gaafadhaa jedhanii ofirraa buusanaatiif abbaan inni waa isaa dubbachuu danda'a jedhani innaan namichi kun akka inni cubbamaa ta'e beeknaadha warri fariisotaa namichi kun lakkoofsa 24 dhaqaa dubbisaa ergasii fariisonni namicha jaamaa ture sanaa si'a lammaffaa waamanii ati dhugaa dubbachuudhaan waaqayyoof ulfina kenni namni kun cubbamaa akka ta'e nu hin beeknaa ittiin jedhan Yesuusin jedhu namichi maal jedhee waaqayyo cubbamootaaf akka inni dhageenyaa ni beeka jedhe waaqayyo cubbamoota hin dhaga'u garuu nama isa sodaatuuf nama jaalala isaa raawwatu akka inni dhaga'u beekna jedhe nama jaalala nama sodaa waaqayyo qabuuf nama jaalala waaqayyo raawwatu akka inni isa dhaga'u cubbamoota hin dhaga'u waaqayyo firummaa cubbamootaan qabu waaqayyo akka isaan fayyaniif garuu hin barbaada Maaster Madhan cubbuun jaallatu garuu cubbamaan jibbu yeroo akkas jedhu immoo warra wanta barbaadan godhaasa waaman jalaa dhagaa miti waaqayyo nama jaalala isaa raawwatuuf nama isa sodaatu dhagaa waaqayyo kadhannaan kadhatamu keessa sodaan waaqayyo nama keessa jiraachuun barbaachisaadha fira እግዚአብሔር waaqayyoon akka waaqummaa isaatti beekanii ulfina laachuuf hin barbaachisaadha waaqayyoon akka waaqummaa isaatti beekanii sodaachuun murteessaadha nagaa yeroo kana waaqayyo waaqarraa haleluuyaa nibraan sinitti dimeet gabaabsiyan kadhadhu kadhannaan kadhannu afuraan ta'uu qaba በምኞታችን ሳይሆን ሚራ keenya kadhanna yaada keenya kadhannatu hin taane maaliin ta'uu qaba afuraan ta'uu qaba kutaadhuma ammaa keessatti maal jedha waaqayyo warra dhugaan isa waammatan jedha miti reef faarsaa 445 lakkoofsa 18 hin dhagaa jedha inni fedha warra isa sodaatanii fiixaan baasedha kadhannaan kadhannu afuraan ta'uu qaba ergaa Yihuudaa lakkoofsa 20 dhaqaa dubbisaa Yihuudaan boqonnaa hin qabu Yihuudaa lakkoofsa 20 dhaqaa dubbisaa yaamichoota koo amantii keessan isa qulqulluu irra jabeeffama jabaadhaatii dhaabadhaa jedha afuraan geggeeffamaatii kadhadhaa jedha maaliin geggeeffamaatii afuraan yeroo baay'ee waldaa kana keessatti yaadattu yoo ta'e amma namoonni baay'een gaafa maraatanii dhufanii warri kaanii na yeroon gaafadhu ituma kadhatanii achiin maraatanii naan jedhu nama baay'ee yaadadha kadhannaan nama maraacha maraatuun fayyisa malee kun maa'inni jaalala waaqayyo hala fedha waaqayyo hala miiraan kadhannaa oofamee kadhatamu seexanni karaa argatee keessatti jireenya namaa hataa godha yookaan jireenya namaa lola karaa argatee seexanni kadhannaan kadhatamu dhugaaf afuraan geggeeffamaa kadhadhaa jedhama caamni በመንፈስ ተነዱ afuraan geggeeffamaati nama simbira jiruun afuraan geggeeffamii kadhadhu jedhaani gaafa afuraan geggeeffamnee kadhannu yaada keenyaan kadhannu
fedha keenyan kadhannu. Gaafa sana maal kadhanna? Jaalala Waaqayyoo kadhanna. Maal Waaqayyoo? Jaalala Waaqayyoo kadhanna gaafa sana. Innama maasterii xiqsiisaan amma kennan ergaa Yohaannis 5:14 isa kanadha. Akka fedha isaatti yoo kadhanne akka inni nuu dhaga'u hin amannaydha. Fedha Waaqayyoo jechuun suni jaalalaan geggeeffamanii kadhachuudha. Jaalalaan. Jaalala Waaqayyoo fedha Waaqayyoo jechuun suni afuuraan geggeeffamanii dhiifama. Afuuraan geggeeffamanii kadhachuudha. Afuurri gaafa sin geggeessu yaada mataa keessaniin kadhattan. Jaalala Waaqayyoo kadhattu. Fedha Waaqayyoo kadhattu. Kanaafidhaam Yesuus gaafa gara du'aatti dhiyaate maal jedhe? Yoo jaalala kee ta'e xoofoon kun narraa darbu jedhe. Jaalala koo miti garuu jaalalli kee haa ta'u jedhe. Kana raawwatu jedhe. Namni afura qulqulluudhaan gaafa geggeeffamu jaalala Waaqayyoo kadhata. Kadhabbannee kadhanna Waaqayyoon. Raadiyaana maasak raadiyaana maasantoodiyaana rabaka raadiyaana. Kan akka keen jiru gooftaa waaqarratti lafarratti galanni siif haa ta'u. Araara nu agarsiifte gaarummaa tola nu agarsiifte hundumaaf bara baraan galanni si haa ga'u. Mootii araaraa mootii jaalalaa mootii nagaa. Ati jennaan namarraa taane ati jennaan geggeeffamnee gargaaramnee har'a geenye. Ulfaadhu Yesuus Kiristoos ilma Waaqayyoo. Araara nu agarsiifte tola nu agarsiifte. Gaarummaa nu agarsiifte hundumaaf waaqarratti lafarratti galanni siif haa ta'u. Waaqarratti lafarratti maqaan kee ajajamu. Baay'een lafa kanarraa du'aan sokkaniiru, baay'een cabanii afaniiru, baay'een kufanii achumaan badaniiru. Warra caban warra du'an warra du'ani warra caban warra badan biraa hojii keenyaan gaarummaa keenyaan afne miti. Araara keetii yaa Gooftaa. Araara keetiin eegame biyyi kun, araara keetiin eegame sabni kun. Araara keetiin jiraate waldaan kiristiyaanaa. Waaqarratti lafarratti galanni siif haa ta'u. Itu Waaqayyoon an gargaarre ta'e silaa yoo wana lubbuun koo biyya warra callisanii keessa hin buufatte dhe Daawitu. Safarri warra du'anii sin galateeffatu. Mandara du'ootaa galati hin jiru. Faarfannaan ililleen hin jiru. Safara warra jiraatanii jirra nu warra jiraataan jiraate si galateeffata. Nu warra jiraate siin as ga'edha. Maqaan kee Waaqaaf lafarratti haa ulfaatu. Maqaan kee Waaqaaf lafarratti ajajamu. Waraansa jiraatu, lolla jiraatu, danqaana jiraatu. Gargaarsa abbummaa kee nurra jiru, araara kee nurra jiru hundumaaf. Waaqaaf lafarratti galanni si haa ga'u. Waaqaaf lafarratti maqaan kee ajajamu. Araara saba keetiif gooteef, araara biyya kanaa goote hundumaaf ulfaadhu. Galatoomi Gooftaa. Tun si galateeffadhu yeroo kana sin kadhadha. Kadhannaan ji'a sadiin naannee kadhatamu kun waa'ee biyya kanaa akka ta'e beekamaadha. Si duraa wanti dhokate hin jiru. Itoo nu hin dubbatin yaada garaa keenya iyyuu beekta. Yeroo kan harka keenyaaf yaada keenya gara keetti ol kaafne waa'ee biyya kanaa si kadhanna. Fuula araara kee gara biyya kanaatti deebisi Gooftaa Yesuus. Nu namatti quba hin qabnu. Sana balleesse kana balleesse hin jennu. Hundumtuu Waaqayyoo yakkanii ayyaanni isaanitti irrateera jedha sagaleen kee. Cubbamaaf dadhabaa akka taane beennu. Hundumtuu irra daddarbeera. Kan hojii gaariif qajeelaa hojjetu nu keessa hin jiru. Biyyichi raawwatee si yakkeera yaa Gooftaa. Dhugumaan ati caljechuu keerraa kan kee biyyi kun immoo akka keessummaan karaa bulee keessa darbu taatetta biyya kana keessatti ati callifteetta waan ta'eef. Seexanni ilma namaatti ulee isaa fudhatee ulee du'aa fudhatee fixaa jira, xaragaa jira. Isa kaan dhukkubaan isa kaan balaadhaan haala adda addaatiin. Yaa Waaqayyo Gooftaa maccaa biyyi kun burjaajaadha. Ikoonomiin rukutamaadha, fayyaan namaan rukutamaadha. Afurriif jireenyi namaan rukutamaadha. Gooftaa afura qulqulluu sin kadhadha yeroo kana. Fuula araara kee biyya kanatti deebisi Gooftaa. Araara kee biyya kana ilaali. Araara kee biyya kana ilaali. Sabeekaa isa wallaalaatti araarami. Gurguddootatti beektotatti araarami. Abboota siyaasaatti araarami. Saba keetti araarami. Uummata biyya Itoophiyaa kanaaf araarra ta'u. Kan si beeku kan si hin beekne beekaa wallaalaa hundumaaf araarra ta'u. Lubootatti, paasterootatti, raajota ergamootatti, faarfattootatti, waldoota kiristiyaanaa hundumaatti araarami yaa Gooftaa. Araarami. Araarami. Araarri jireenya irra caala jedha sagalee keetu. Ani baay'een araara kee irraa kan kee gara mana keetti ol galuun naaf ta'eera jedhe Daawit. Araarri kan fiigeef kan barbaade miti jedha. ምሕረት ለሮጠና ለፈለገ ሳይሆን ከምምረው ከእግዚአብሔር ነው ይላል ቃል። ሰበርባዴ ሰፊጌ ሰደደበ ምት አራራ ሰጎዱ ዋቀዮን ብራዳ ጀደ ሰገሌንኬ ፉል አራራኬ ብየ ከነተ ደቢው አራራኬ ያጎፍታ አራራኬ ያጎፍታ አተራራ ነማጎናን ፍርዲ ድዋቱ ነመራካ ነነዌን ገረገሉፍ ጉያ ፍርተመት ሺአፈ ያጎፍታ ገሩ ኤርጋ ከትርጊቴ ራጂ ከጎፍታ ዮናሲ ጥናማ ጉዳት ነምን ዱራ ከት ገደ ኩፈ ጋፋሳና አራራ ሲጋፈተን አትሞ ሙርቶ ዱአረ ደበርሲቴ ጎፍታ ነነዌን ገረገሉ አፍተ ያ ጎፍታ
Nanawween deebitee biyya taatee jiraatte. Magaalaan baduuf turte, biyyi baduuf